namoonni waa'ee roozaa haasoftanii roozaa gaafa jennu akkuma qaldiitti osoo hin taane roozaa ni beektan hundi keessan seenaa ishirraa haasawuun hin barbaachisu. Garuu namoonni akkaataa kamitti akkasiin irraa viidiyoo hojjettanii fi viidiyoo isaanii ka xumura abbaan roozaa maal jedhee akka dhaabbate sagalee abbaan roozaa walumaan dhaggeeffanna. Jaartii namaati gosattu jira gosa nurraa fuudhee kanaan baree qullatti hin darbine jechuudha. Akka dandeenyeetiin jenne yaalii gooneetiin agartee dadhabnee fi dadhabanne achiin booda gosa isiin itti heerumtetti dabarreetiin agartee wal gaafachuun keenya nabu sun yeroo muraasa keessatti inshaallah waan itti deemu ta'a jechuudha. Jidduma kanattu isin maantu nu agartee osoo namni illee waliin dhahin osoo namni walitti hin bu'in yoo ka agartee ka lubbuun ka jedhatu taate sagalee keenya kana dhageettee as baatee nu mara furmaata tokko agartee nu akka gootuudha. Akkana jedhe abbaan roozaa. Namoonni viidiyoo irraa hojjettanii moo hojjettanii beektu nama sadi argeera. Viidiyoo wayii suuraa wayii tokko suuraa kana roozaa yeroo akkam hojjette suuraa isin amma tampeelira fidanii keessan illee suuraa sana fidee jira yuutuubii namaarraa argee viidiyoo sana roozaa yeroo yemen jirtu diraamaa isaa hojjette. Anas ni maayika. An dhugaa rabbi waan dhugaa yuutuubii kanatti waan barbaade ta'alee waan morma dhugaa shiisanitti. Suuraa amma isin olii gad afarsaa jirtan kuni roozaan yeroo yemen jirtu diraamaa hojjetteetti. Diraamaa waa'ee mana arabaa keessa akkaataa kamiin waa'ee haa ormaa waa'ee maalummaa hojjetteetti. Nama 4 argine suuraa kanallee kaleessa isaanirraa fide har'allee isaanirraa fide. Garuu viidiyoo mummurtanii fidanii eessumaa fidanii jedhee mataa kiyya na nyaate. Dhugaa rabbii yuutuubii nama 5 irratti arge viidiyoo mummuranii fidan bakka roozaan kufteetutti bakka roozaan asii fakkii daddarbamtutti muranii fidan barbaadee lafa lixee lafa seenu seenee yuutuubii ishee jala seenee arge diraamaarraa mummurtanii fidan mee maal sinii godhame yoo dhugaa umarraa haasoftan rakkoo maalii qaba yoo irratti kijibdan malee hin ta'u. Abbaan ishee maal jedhe isin amma waan isin ooftanii abbaan ishee garaa irraa kutateera abbaan ishee akkas jedheera abbaan ishee viidiyoo kana argee garaa muratee waan himan qaanaaniin jedhaani bara akkamitti dubbiin isaa isin irraa bareedameeru akka as baatanii shaarbii keessan akkana satarattaniituma maasa mataa fuula satartu jedhaan namoonni tokko maa kijibdanii qo'e akkasitti viidiyoo waggaa meeqaa anna rifadhe dhugaa rabbiin galgala kana na arga dhugaa rabbii viidiyoo bakka lamatti argee rifadhe viidiyoo sana yuutuubii ishee jala seenee viidiyoo yeroo roozaan tokko jette yuutuubii eegalte dhugaa rabbii amantanis amanuu baattanis jala seenee fattashaa ole viidiyoo kana bakka baasa jedhe diraamaa hojjette jirti ani garuu ammarraa mureen finne yuutuubii ishee irraa viidiyicha. Dhugaa rabbi isinitti hima viidiyicha irraa mureen finneen maaliif isa beektu yeroo ajandaa yeroo isheen badde jirtu kanatti agxanii qorqortanii fiddanii abbaan roozaa viidiyoo kana argee garaa kutate an dhugaa rabbi isinitti hima an daataa fayyadama namoonni beektanii daataa kiyyaan viidiyoo nama daqiiqa 6 aggeeffadhee fixe viidiyoo irraa sekendii 40 wayii fidera namni sun irraa mure viidiyoo sana. Yeroo isheen as darbatamtu achi darbatamtu agxee bakkee keessa deemtee kuftu caakkaa wayii tokko jala deddeemtu irraa muree fideera akka malee rifadhe rabbiin kun argu an dhakkee na kirikirame dhugaa rabbii maaliif beektu yooma oromoon kun nuti gaafa duunee walii barbaanna lammaffaa immoo du'a walitti farrifna ani maaliif akka taane naagaluu dide dhugaa rabbii du'a walitti farrisaa gaafa duunee immoo wal barbaada. Mee maal sinii godhame amma kun viidiyoo bara meeqa irraa murtanii gaafidda yuutuubii ishee deemtanii maal sinii godhame keenumaayyuu yeroo diraamaa namni viidiyoo ishee mureessa fide sun nama 80 wayii ilaalameera dhugaa rabbii 100 ilaalamuuf waa xiqqoo malee hin qabne jechuudha maal sii godhame gamma kun waan kijibaa uummata rifachiifte ijoolleen achi jalaa boossu dhugaa rabbii isinitti hima ijoolleen achi jalaa boossu. Ani rifadheetuma subscribe sin goonee fi like sin goonee fi viidiyoo masa aggeeffadheetu mura rabbi hojii keessiifaa kennu achi keessaa bahe maal sinii godhame qoye
namoonni viidiyoo Roozaa sana agartanii irrifatina yuutuubii Roozaa jala deemaati yeroo ishee Yemen jirtu hojjetteetti diraamaa sana achi haqaa ilaala. yuutuubii Roozaa jala ilaala. Yoo viidiyoo sana abdanii natu liinkii Roozaa as jala isinii kaa viidiyocha. Viidiyoo ma Roozaa fidee liinkii kana jala kaa'aati yoo abdan nagaafadha. Yoo argattan immoo achi jala jira wanti ishee jala. yuutuubii ishee jala jechuudha. Kanaaf uummanni namoonni tokko beektu namoonni waa'ee miidiyaa kanaan beekne viidiyoo akkasii gaafa argan ni rifatan dhugaa isaanitti fakkaata. Ani har'atoo viidiyoo namicha sanaa ilaalee fide nama 5 baay'ee viidiyoo sana kan afarsaa jiru. Otoon achi jalatti hin agarre ta'e mee kijiba kiyyaaf na agartu yoo viidiyoo Roozaa sana abdani natti hima ana as jala siin kaa asumarraa intalli kun kijibduudha naan jettanii viidiyoo kiyya lammuun daawwatina. Dhugaa rabbi isinitti hima guutummaa viidiyoo Roozaa fidee as jala ana isinii kaa. Viidiyoo diraamaa sana isaan muranii bakka isheen kuftetti bakka isheen maalatti irraa muranii fidanii nama murjaajessina. Maal sinii godha qoy? Maafiyyuu waan akkasitti farristu qoy? Maal sinii godhe? Maal sin goote? Bakka abbaan ishee himee jira. Kanaa booddee gara maatiitti deebi'een barbaada. Gara maatii isheetti deebi'ee maatii inni fuudhe gara maatii gurbaatti deebi'een barbaada malee miidiyaarra deebi'een barbaadu jee viidiyoo hojjetee deeme bakka. Dhugumadha bakka miidiyaarra waan fuudhamuu qabu. Gara warra soddaatti deemanii isaaniin gaafachuudha seera qabeessan. Isinuu asii maa ajandaa kaaftan akka dhugumatti abbaan Roozaa kanaaf badee wal fakkeessitanii kijibdan. Viidiyoo kiyya kana laayikii godhaa dhugaa rabbi ijoollee baay'ee bira haa ga'u warruma kijibu sana birallee naaf haa ga'u. Indee maal sin goote han keessa nyaatti moo han keessa dhugdi moo maa du'atti farristu? Maal sin goote dhugaa rabbi? Guyyaa tokko yaa Oromoo na gargaara isiniin jettee beekti yaa Oromoo du'aa naa godhaa. Rabbiin naa kadhaa hin cinqama kana bicha isin rakkistii Roozaa yoo waan barbaadde sin gaafatte kana qofaa sin gaafatti. Inda'um laayikii illee sabiskiraayibii illee sin hin gaafattu. Kanaafuu maa viidiyoo kijiba irratti hojjettan? Maal sin goote yoo jiraatte dhugaa rabbi? Maal namni keenya kun hin jedhani bara utuma akkuma namni waan keessa nyaatu akkuma namni dafqa keessa nyaatu akkuma namni maallaqa keessa nyaatu akkuma namni mana keessanitti galu akkuma waa namarraa kaffaltanii akkuma waa uffata namatti bittanii wayi nama hin daldalatina. An dhugaa rabbi isinitti ma keessaafuu nama du'ee fi nama du'e maali beektu nama du'e irratti kijiban haasa'ina. Nama du'e irratti kijiba haasa'u nama baadii irratti kijiba haasa'u nama cinqii keessa jiru irratti kijiba haasa'u isa haqiima haqii irratti haasa'a. Namni sun amma seenaa Roozaatu haasofne irra seenaan ishee haasaa menu seenaa ishee irra haasofne waan rakkoo qabu. Akkasitti baddee Roozaan akkana turte sanatu yoo akkas jettan maarraa qaba maal ta'a? Viidiyoo isheen diraamaaf hojjette dararaa fakkeessitanii achas nutti fiddani. Rabbi isin haasuu kanneessu dhugaa rabbi. Ani viidiyicha argee mataa kiyya lafa daddee oole. Akkuma nusuu kanneessan rabbi immoo isin haasuu kanneessu. Seenaa nama jiru faarsuu iftanii seenaa namni otoo seenaa qabu namni otoo seenaa babbareedaa qabu seenaa isa namni yeroo diraamaa hojjete bifa suukanneessa gootan achas baastan dhugaa rabbi. Namoonni akkasii namoota akkamitti beektu? Namoota ofitti amanamummaa hin qabaanne. Erga ofitti amanamummaa hin qabaanne maa bantan miidiyicha maaliif banattan? Dhugaa rabbi waan kijibaa daldaluuf banattanii? Indee shaala lubbumaan jirti waan taateettu hin qabdu. Dhugaa rabbi lubbumaan jirti jedhan har'allee borullee taate dhugaa rabbi Roozaa waan takka waan taatu hin qabdu. Namni eenyu faanayyuu walitti bu'aa hin aaraa hin okata bakka maan namni nu fayyaa ajjeesayyuu maali? Yoona kana okattee teessee abbaa warraa ishee bira deemtee biyyichuma keessa okattee teessee maal beeknama? Maal agartani? Viidiyoo hannama dhugaa rabbi isinitti hima namni nama baqachuudha dhugaa rabbi nama fayyaatti baqachuudha nama fayyaa umatti baqachuudha dhugaa rabbi ergi kanaati ergi Roozaa irratti waan akkasii hojjechuu jalqabanii dhugaa rabbi maali kun?